Milkeessaa Gadaa jechuudha keessanii. Gootota Oromoo dachiin baddee isaa magarsite keessaayi. Mee dhaggeeffadhaa waliin isin hima. Gootonni akka Milkeessaa fa'aa arduma tanarratti magaaluma tanatti naanna'uma kanatti akkuma keessanii dhalatan. Dirruma tana faarratti kubbaa taphachaa turan. Laalaan gabrummaa, haddaan gabrummaa, tuffiin dhiittaan saba isaanii irra ga'u, saamichi qonnaan bulaa keenya irra ga'u, waan isaan laalesseef barnoota isaanii dhiisanii aayyoo baabboo isaaniitiin nageetti osoo hin je'in waraana bilisummaa Oromootti makamanii diina waxalanii ajjeesanii biyya bilisoomsuuf dalaguutti seenan. Maaliif hin kaase beektu Milkeessaa Gadaa baha Oromiyaatitti qabsoo geggeessuu bira dabreet waraana bilisummaa Oromiyaa Oromoodhaa dhiha Oromiyaatitti gadi warra dhaabe keessaayi. Maaliif hin jee beektu? Har'a gadeen qabsoo Oromoo bakka isin irraa dhufte hin beeyne. Har'a hattuun Oromummaa waan taate hin beeyne. Har'a heertuun bakka nu irraa dhufnee fi akka itti irraa dhufne hin beeyne. Har'a heertuun bareedaa jayina meeqa wareeinee irraa as geenye hin beeyne. Oromiyaa kutaa kutaan kokkootuu barbaaddi. Oromiyaa chirichaa lola gurgurachuudha barbaaddi. Kerro ilmaan Milkeessaa Gadaa gandaan ni godamti. Amantiin ni godamti. Ni bitamti. Ni gurguramti. Ni dallaalamti. Hin dallaalamtu jechuudha. Warra nu kokkootee kaleessa nu kokkootanii naftanyaa jala nu bulchaa turan akkasii miti. Itti aansee nu kokkootanii kokkootamanii hidhii bitamanii nu gurguratan wayyaanetti akkasii miti. Har'a haariyaatiif gurguranii naftanyaa jala nu deebisuu deeman. Itti dhiibna. Gumaan Milkeessaa Gadaa itti nu dhiisa. Lafeen Milkeessaa Gadaa itti nu dhiisa. Lafeen Milkeessaa Gadaa Wallagga irraa bajuutti dhiisa. Waggaa Wallagga nu mucallisuutti dhiisa. Ni dhiisa. Gumaa gootota keenyaa xiqqaaf ga'uu yoo barbaade akkuma kaleessa qabsooytanii akkuma kaleessa abboonni keenya qabsaa'anii bara dukkanaa keessatti nama xiqqaadhaan kaanii qabsaa'anii jijjiirama kana fidanitti akkuma isin qeerroon baddeessaa ni beektanii ijoollee magaalaa kana dhumte. Ni beektanii ijoollee naannoo poolis xaabiyaatti dhumte. Kaleessa baruu seenaadha. Akkuma kaleessa qabsooyne sirna gabroonfataa ofirraa kuffifnetti akkuma kaleessa qabsooyne wayyaantoota biyyaa baafnee warra isaan gabroomsatanii ergatan bilisa baafnetti mootummaa bilisaa gad dhaabachuu qabna jechuudha. Baddeessaan warra poostaan erganiin osoo hin taane warri baddeessaa ergamuun buluu qabdi akkasiini. Harargee warra poostaan erganii miti warra uummanni ergatuun buluu qabdi akkasii miti. Oromiyaan gantoota bitamtootaan osoo hin taane sabboontootaan buluu qabdi miti. Kana barbaadanii miti. Kanaaf qabsoomne miti. Hattuu ifanne miti. Diina ifanne miti. Ifta'uudhaan qabsooyne miti. Bulchuu qabna mitine. Filannoo kanaaf qophaa'aa. Wanni sirraa eeyi. Tokkoffaan waraqaa eenyummaa baafadhaa. Waraqaa eenyummaa ta'e ni beektaniimi. Eenyummaa ta'e dhiigaan barreeffanneemi. Oromummaa ta'e dhiigaan barreeffanneemi. Waraqaa eenyummaa baafadhaa. Warri bulchitootaa immoo waraqaa eenyummaa argachuun mirga lammii biyya kanaa qabu. Mirga lammii biyya qabu waan ta'eef bulchaan arachaa kamiyyuu, bulchaan aadaa kamiyyuu, bulchaan magaalaa kamiyyuu waraqaa eenyummaa kennuun fedhii kee osoo hin taane dirqama kee ta'uu beekuu qabda. Waraqaan muka keenya irraa tolfame akkasii miti. Qalamni maallaqa keenyaan bitamee miti. Jasbaa duuba maaltu isa dhoorga waraqaa kennu. Tokko kana.
Lammaffaa gaafa filannoon dhiyaatetti tokko keessanii nabinaa galmaayaa filachuudhaaf na dhageessanii yoo isin falachuu baattan bitamaan ol baheetti wal filaa kana beeka. Yoo Oromiyaadhaaf yaaddan, yoo Baddeessaadhaaf yaaddan, yoo Harargeedhaaf yaaddan, yoo dhiigni lafeen gootawwan keenyaa kan isin mararu taate namni tokko osoo nafne galmaayaa filannoodhaaf. Kasadaffaa akka kaabaawottis akka gamtaa jaarmaalee sabboontootaattis nuti abaluu filadhaadhaan asirratti dhufaan jirru nama akka isin bulchuu barbaaddan, nama akka Itoophiyaatti bakka isin bu'uu barbaaddan, nama akka Oromiyaatti bakka isin bu'uu barbaaddan, warra mootummaatti deebi'ee Harargee lixaa akka bulchuu barbaaddan, Baddeessaa akka bulchuu barbaaddan, Odaa bultuma akka bulchuu barbaaddan, ammuma qopheeffadhaa Oromoo isinitti himaanii. Ammuma qopheeffadhaa. Abaluun nuutaanii beeyna. Hinatu hin kijibu. Hin gurguramu. Farattuu miti nama walitti hin naqu. Gosaan naman gootu, amantiin naman gootu. Biyyoo biyya teenyaaf ta'a nama jettan lukkennadhaa. Nuti madaallee sii deebifna. Isin filattaniiti biyya bulchina jechuu. Kerro Lammaa Magarsaa maal jeen nu hawwate? Maal jeen nu dabale? Maal jeen nu hawwate? Gooftaan keenya ummata jeemi? Gooftaan keenya wayyaanee miti har'arraa kaasee ummata jeemi? Mootummaan tun mootummaan amma jiru kun obboleeyyan keenya mootummaa kana keessa jiran yoo gooftaan keenya ummata jedhanii ka amanan taate murtii ummataa fudhachuudhaaf qophaa'uu qabanii miti. Filannoon nagaan bilisa akka ta'u godhuu qabanii miti. Yoo moohaman nagaan harka nu fuudhanii qulfii kennanii deemuu qabanii miti. Nu gama keenyaan Kerro kalee wayi nu filtanii if kanninee miti. If kaadhimnee miti. Aarsaa godhuuf qophoo'inee isin hoggannee miti. Waan dandeenyu gooneemi. Wayyaanee walii dhiibneemi. Ammoo inni isin dhufnuuf akka nu ergattan barbaanna. Akka nu kennattan barbaanna. Kalee if kenninee Oromoo Baddeessaa kalee wayi isin ganne. Kalee wayi isin kijibne. Kalee waadaa seennee aatii wayi nyaanne. Arrallee yoo aatii teessan nuu kennitan hin nyaannu, hin qabsinu, hin dabsinu waan dandeenyu waan Rabbi nu beeksiseen tokkummaa Oromoo cimsuudha. Oromiyaa irratti Oromoo abbaa gochuudha. Mootummaa surbii osoo hin taane mootummaa dhugaa, mootummaa alagaan ergatu osoo hin ta'in mootummaa Oromoon ergatu sikkoon eegatti dhaabuudhaaf waan isiniif galle jechuudha. Baddeessaa filannoo tanarratti lafee gootota keenyaatti biqilti tolchina. Matoo teenya wallaannanna. Biyya bareedduu tana